biyya keessaaf biyya alaa kan jirtan hundumaaf bakka isin jirtan maratti nagaaf araarri Waaqayyoo isin akka qabu. Kun dubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos karaa hojjetaa wangeelaa Eliyaas Ittaanaatiin yeroo hundumaa yeroo kana dubbii Waaqayyoo fudhadhee kan isiniif dhiyaadudha. Tibba darbee kana mata duree kan biroon dubbii Waaqayyoo walii wajjin hirmaachaa akka turre, walii wajjin sagalee Waaqayyootti eebbifamaa akka turre miiseejjisin barreessaa jirtan argaan jira. Biyya keessaas biyya alaas fagoof dhiyoorraas dubbii Waaqayyoo akka harka isin qabaa jiru. Kallattii kanaan namoota baay'ee hidhaa rakkinarraa ciraa akka jiru, dhugoomsa gurguddaan akka naqaqqabaa jiru argaan jira. Egaa mata duree tokkorra deddeebuun badaa natti hin tolu. Akka afur qulqulluu na geggeessetan deddeema waan ta'eef guyyaa har'aa kana mata duree bareedaa afurri qulqulluu saba kanaaf kenni jedhee natti kennee kallattii kanaan dubbii Waaqayyoo fudhadhee isiniif kanan dhiyaadhee yeroo Waaqayyoo mata duree jedhu irratti dubbadha. Innis hojii ergamootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 gubbaarraa kaasnee walii wajjin haa dubbifannu. Akkas jedha mata dureen isaa, maqaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Fayyifamuu namicha naafa tokkoodha. Lakkoofsa 1 gaaf tokko Phexrosii fi Yohaannis yeroo kadhataa waaree booddee inni sa'aatii 9ffaatti gara mana qulqullummaatti ol in adeemu turan. Kunoos namni dhaloota isaatii jalqabe naafate tokko achi ture. Innis guyyuma guyyaatti baatamee dhufee balbala miidhagaa isa jedhamu sana dura taa'ee warra mana qulqullummaa dhaqanirraa horii hin kadhata ture. Namichi Phexrosii fi Yohaannis mana qulqullummaatti walitti akka dhufan arge horii isaan kadhate. Phexrosii fi Yohaannis ijaan isa qaban. Phexros immoo nu ilaali jedhe. Yommus inni waa isaan biraa kan argatu se'ee ija keessa ilaale. Phexros garuu ani meetiif warqee hin qabu. Waanan qabu garuu siif nan kenna. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin ka'ii adeemi jedheen harka isaa mirgaa qabe. Isa kaasees achumaanis miilli isaaf gulubiin isaa jabaatanii utaalees ka'ee ijaajjee adeemees isaanii wajjin mana qulqullummaa lixee asiif achi adeemee quruphisaa Waaqayyoon galateeffate. Namoonni hundinuu utuu inni asiif achi adeemuu Waaqayyoonis utuu inni galateeffatu argan. Mana qulqullummaa balbala miidhagaa dura taa'ee horii kadhataa inni ture isa akka ta'es baran. Waan isaaf godhame kanaafis fajajanii baay'ee raajeffatan. Haa kadhannu. Abbaa bara baay'ee barri mootummaa kee dhuma kan hin qabne, gaggeessaa yeroon itti hin darbine, gaggeessaa hin dulloomne, jiraataa bara baraa kan taate Yesuus Kiristoos Waaqaaf lafarratti galanniif ulfinni siif haa baay'atu. Yeroof sa'aatii kana kan nuuf laateetu siidha. Dubbii sagalee kee akka dhageenyu, dubbii sagalee kee akka barannuuf Waaqayyo yeroo akkas miidhagu kana dubbii kee nu barsiifachuudhaaf yeroo akkasitti bareedaa adda ba'e kana saba keefis anaafis kan kennite ati Waaqayyoodha. Ulfinni lafa kanarraa ta'u, kabaji lafa kanarraa ta'u, galanni lafa kanarraa ta'u hundumti isaa walitti qabamee siif oolaa darbu. Yeroof sa'aatii kana dubbii sagalee kee nu barsiiftu, dubbii sagalee kee saba kee barsiifattuun qabaaf cunqursaa gidiraa hamaa jala dubbii atarra saba keef ergitu kanaan sabni kee kun bilisa ba'uu akka danda'u, waanjoo rakkinaa jalaati hiikkatee ba'uu akka danda'u yaa Waaqayyo dubbii sagalee kee kana hiiki nu barsiisi. Dubbii sagalee kee nu barsiiftu kana garaa laphee saba keetti keessatti nuuf eebbisi. Ani gadiin jedha ati ol jedhi, ulfinni kee haa mul'atu. Ani yaa Waaqayyo yoo ati dubbatte malee dubbiin qabu. Ati dubbannaan garuu dubbiin jira. Ati jennaan garuu hiikumsatu jira. Yeroo sa'aatii kana ulfinni isaa, kabaji isaa, yeroo isaa hundumtuu kan kee haa ta'u. Anaan na gargaari. Dubbii ani dubbadhu afaan koo keessa naa kaa'i. Akkanitti dubbadhu na barsiisi. Saba taa'ee dhaggeeffatu garaa laphee isaatti bani. Dubbii ergituuf kana ittiin eebbisi. Oromiyaa ittiin eebbisi. Itoophiyaa ittiin eebbisi. Afrikaa ittiin eebbisi. Addunyaa ittiin eebbisi. Qilleensa kana ittiin eebbisi. Yaa Waaqayyo warra biyya gaggeessan ittiin eebbisi. Warra waldaa kee ittiin eebbisi. Gaggeessitoota waldaa kee ittiin eebbisi. Mana barumsaa biyya kanaa sagalee kanaan eebbisi. Dallaa bidda keetii godhiti yaa Waaqayyo biyya kana ittiin eegi. Ulfina keessa guddaa sanatti immoo fudhadhu.
inni hamaan immoo hidhamaa haa ta'u. Dubbii sagalee kee hundumaaf si haa galatu. Maqaan kee haa eebbifamu. Maqaa Yesuus Kiristoos isa bara baraan mo'ee itti fufee jiraatu sanaan maqaa Yesuusiin ameen, ameen, ameen. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota yeroo sagantaa bari'eeraa bakka isin jirtan iddoo isin jirtan maratti nagaaf araarri Waaqayyoo irra deemuun kanan jedhu isin haa qaqqabu. Kun dubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos karaa hojjetaa wangeelaa Eeliyaas ittaanaadhaan yeroo kana sa'aatii kana yeroo hundumaa dubbii Waaqayyoo isin qaqqabsiisuudhaan simbiraan ga'uun kan beekamuudha. Egaa tibba kana mata duree kan biraa dubbii Waaqayyoo walii wajjin akka barataa turre beekamaadha. Har'a garuu yeroo Waaqayyoo kan jedhuun dubbii Waaqayyoo isinii fidee dhufe. Yeroo Waaqayyoo maal kan jedhu irratti dubbii Waaqayyoo baranna. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 gubbaarraa kaasanii yoo qorattan namicha waggaa 40 oliif naafummaan dhalate naafummaan jiraate tokko ture. Waaqayyoo garuu gaaf tokko namicha kanaaf yeroo fide. Yeroo Waaqayyoo gaafa namaa ga'u maaltu ta'a kan jedhu irrattan dubbii Waaqayyoo isinii fidadhee dhufe. Hafuurri qulqulluu saba kanatti naa kenni jedhee dhaamsa kana waan naa kenneef. Obboleessa koo, obboleettii koo, abbaa koo, haadha koo, firoottan koo, baadiyyaas magaalaa keessa ala kan jirtan yeroo Waaqayyoo kan jedhu irrattan dubbii Waaqayyoo si wajjin hirmaadhaar na dhaggeeffadhaar. Kutaa kana yoo qorattan hojii ergamootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 gubbaarraa kaasanii yoo ilaaltan gaaf tokko Phexrosiif Yohaannistu yeroo kadhataa waaree booddee inni sa'aatii salgaffaatti gara mana qulqullummaatti ol adeemu turan. Kan isaan gara mana qulqullummaatti kadhachuuf ol adeeman namicha naafatee dhalate kanaaf kadhachuu manaa ba'an miti. Karoorri isaanii ayyandaan isaanii namicha kanaaf dhannee kadhanna jedhanii deemu miti. Garuu kadhachuu waan qabaniif sa'aatii salgaffaatti ofii isaaniif kadhachuuf adeemu akka caaffanni qulqulluu keenya kun nu agarsiisutti. Haa ta'u malee garuu dubbii Waaqayyoo kanarraa yoo ilaaltan namichi tokko naafummaan kan dhalate waggaa 40 oliif kan rakkate baatamee balbala miidhagaa jala kan jedhamu jala taa'e nama mana qulqullummaa dhaqurraa horii kan kadhatu tokko Phexrosiif Yohaannis dura baatamee dhaqee balbala mana miidhagaa jedhamu sana jala taa'eera. Kan dhaqeechi taa'ee fi fayyuudhaaf fayyina akkasii argadhee yaadee miti. Namichi kun baatamee dhaqee taa'e. Baatamee dhaqee gaafa taa'e keessatti warra mana qulqullummaa dhaqanirraa horii kadhachuudhaaf dhaqe. Namoota baay'atanii yaa'an namoota garaa laafanii naa kenna hin argadhalaa jedheeti maallaqa kadhachuuf dhaqe. Yeroo Waaqayyo akkasii akka isa qaqqabu inni hin beeku. Har'a maaltu beeka haadhoo koo? Baadiyyaa keessa kan jirtu, magaalaa keessa kan jirtu, biyya alaa kan jirtu, biyya keessaa kan jirtu, kaaba kan jirtu, kibba kan jirtu, lixa kan jirtu. Yeroo Waaqayyo wal si qabuuf jedha. Yeroo Waaqayyootu wal si qabuufadha. Ani dagatameera kan jettu, ani raanfatameera kan jettu, hawaasa gidduuttan dagatame kan jettu, maatii gidduuttan dagatame kan jettu, abbaa fi haadha gidduuttan dagatame kan jettu, abbaa manaa biratti dagatame kan jettu, haadha manaa biratti dagatame kan jettu. Yeroo Waaqayyoo si dhufaa jira. Yeroo Waaqayyoo si qabu ga'aa jira. Namicha kana yoo ilaaltan namichi kun hawaasa gidduutti dagatamaadha. Nama gidduutti dagatamaadha. Tajaajiltoota gidduutti dagatamaadha. Garuu balbala miidhagaa dura taa'ee mana qulqullummaa warra dhaqanirraa horii kadhata. Wanti baay'ee nama dinqu garuu namichi kun horii erga kadhatee booddeeyyuu of danda'ee deema miti. Of danda'ee deemee gara miti. Kan kadhatu nama, kan baatu nama, maallaqa argachuuf nama kadhata, deemee galuuf nama kadhata. Gaafa yeroo Waaqayyoo ga'u garuu maallaqa kadhachuu sin dhiise. Baatamee galuu sin dhiise. Obboleettii koo, obboleessa koo, abbaa koo, haadha koo, dargaggeessaa, dargaggeetti yeroo Waaqayyoo sii ga'aa jira. Oromiyaa, Itoophiyaa, Afrikaa dhaggeeffadhu. Guyyaa Waaqayyoo ga'aa jira. Yerootti Waaqayyoon si qabu ga'aa jira.
yerootti waaqayyo wal si qabu ga'aa jira. Namicha kana yoo ilaaltan yeroo waaqayyo hamma hin ga'iniif tureetti balbala miidhagaa jala taa'a. Warra mana qulqullummaa dhaqan irraa horii kadhata. Namatu baatee geessa. Namatu baatee gala. Namatu waan inni nyaatu kennaaf. Yeroo waaqayyootu hin geenye ture egaa. Gaafa yeroo waaqayyo ga'u maaltu ta'e? Tokko namichi kun wal qabame. Gaafa yeroo waaqayyo ga'u maaltu ta'a? Tokkoffaa irratti wal si qaba waaqayyootu. Gaafa yeroo waaqayyo si ga'u wal qabamuutu jira. Gaafa yeroo waaqayyo ga'u yaadatamuutu jira. Lammaffaa namicha kanaaf isa lammaffaa irratti guyyaa waaqayyo yookiin yeroo waaqayyo gaafa ga'e maaltu ta'e? Yaadatamuutu ta'eef. Har'a maaltu beeka? Oromiyaa keessa kan jirtu, biyya Itoophiyaa kee kan jirtu, biyya ambaa kan jirtu, Dubaayii kee kan jirtu, Suudin kee kan jirtu, Beerut kee kan jirtu, biyya garagaraa biyya ambaa kee kan jirtu, baadiyyaa magaalaa kee kan jirtu, kallattii kanaan na hordofaa kan jirtu, yeroo waaqayyoo si qaqqaba. Yeroo waaqayyootu siif ga'aa jira. Namichi waggaa 40 oliif naafate kun dagatamaa ture, hiraanfatamaa ture, jooraa ture, miidhamaa ture, xiisammuun isaa miidhamaadha. Akka hiriyaasaatti deemuu hin danda'u ture. Gaafa yeroo waaqayyo ga'u garuu yaadatamuu qofaa osoo hin taane mana qulqullummaatti ol galee hin beekne, mana qulqullummaatti ol galee gaafa waaqayyo si yaadatu, gaafa yeroo waaqayyo si ga'u iddoo irraa daangeffamtee turte sanatti wal galta. Lafa dheebootte sanatti wal galta. Lafa yaabuurratte sanatti wal galta. Yoo yeroo waaqayyootti namichi naafatee ture kun gaafa Phexros Yohaannis karaa Yohaannis ta'e waaqayyo fayyina isaa kenne. Nuti meetiif warqee hin qabnu, garuu jedhe Phexros waan qabnu si ilaanna. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiidhaan ka'ii adeemi jedhee harka isaa mirgaa qabeedha. Innis utaalee keedha, hin ijaajjeedha, mogoleen isaan jabaateedha. Isaanii wajjin mana qulqullummaatti wal galeedha. Waan baay'ee nama dhibuudha kun. Yeroo waaqayyoo moo gaafa yeroo waaqayyo namaa ga'u moo gaafa yeroo waaqayyo namaa ga'u moo barcuma irra teessee hin beekne irra teessa. Gaafa yeroo waaqayyo sii ga'u moo addunyaa irra dhaabattee hin beekne irra dhaabatta. Gaafa yeroo waaqayyo sii ga'u moo ol fuudhamtee kan hin beekne ol fuudhamta. Mana qulqullummaatti wal gale namichi kun maal godhe? Mana qulqullummaa keessaa waaqayyoon galateeffateedha. Sadaffaa irratti gaafa yeroo waaqayyoo sii ga'u maal godhu? Gaafa yeroo waaqayyoo sii ga'u galateeffannaa jalqabda. Mana keetu galateeffannaa jalqaba. Gaa'ila kee galateeffannaa jalqaba. Biyya keetu galateeffannaa jalqaba. Saba kee galateeffannaa jalqaba. Dhala kee galateeffannaa jalqaba. Hojii kee galateeffannaa jalqaba. Yoo yeroo waaqayyoo gaafa sii ga'u mana qulqullummaatti wal gale namichi kun yaada hamma yeroo waaqayyoo hin geenyeefitti namichi kun dagatamaa ture, iraanfatamaa ture, gadaattummaadhaan ilaalama ture. Gaafa yeroo waaqayyoo ga'u garuu wal qabame namichi kun. Haadhoo koo harree dhageessaa laa,
yeroo waaqayyo si qaqqaba, yerootti waaqayyo si qabuudha, yerootti waaqayyo si dabarsuudha, yerootti waaqayyo si yaadatuudha. Yeroo kun yerootti waaqayyo gadda kee cabsuudha. Yeroo kun yerootti waaqayyo dhiphina kee hambisuudha. Yeroo kun yerootti waaqayyo imimmaan kee haquudha. Yeroo kun yerootti itti boo'icha kee raanfattuudha. Namichi kun sadaffaa irratti mana qulqullummaatti wal galee iddoo seenee hin beekne mana qulqullummaa keessaa siifachaa deemeedha. Waaqayyoon galateeffateedha. Hin fiigeedha. Galateeffannaan isaa galateeffannaa hiika qabuudha. Waggaa 40 oliif utaalee hin beeku. Waggaa 40 galateeffatee fiigee hin beeku. Yeroo waaqayyo gaafa ga'u garuu nama waggaa 40 hidhamee taa'u naafatee taa'u. Hin fiige, hin galateeffate. Warri mana keessa jiran, warri naannoo isaa jiran hin fajajan jedha macaafni qulqulluun. Gaafa yeroo waaqayyo ga'u, gaafa yeroo waaqayyo sii ga'u, namoota baay'eetu waa'ee kee fajajuu jalqaba. Gaafa waaqayyoon si qabu, gaafa waaqayyo si guddisu, gaafa waaqayyo gaara guddaarra si kaa'u, gaafa waaqayyo waltajjii guddaarra si dhaabu, namoota baay'eetu waa'ee kee raajeffannoo jalqaba. Maaltu godhameef jedhanii namicha kanaaf kutaa kanarraa yoo ilaaltan maaltu godhameef jedhan. Namichi kun sanaafa ture miti. Maaltu kennameef jedhan. Maaltu akka ta'eef jedhan. Waa'een isaa yandaa guddaa ta'e. Biyyatu haasee, mandaratu haasee, ollaatu haasee, warra isaa wajjin jirantu haasee. Namichaaf yeroo waaqayyootu ga'e garuu har'a waaqayyoon beeku. Nama yeroon koo ga'uuftu jira jedhaa jira har'a. Mana kana keessa teessee dhaggeeffataa kan jirtu. Oromiyaa kee teessee dhaggeeffachaa kan jirtu. Biyya Itoophiyaa kee teessee dhaggeeffachaa kan jirtu. Biyya ambaa teessee dhaggeeffachaa kan jirtu. Beeruut kee kan jirtu. Dubaayii kee kan jirtu. Sudaan kaaba kibbaa kee kan jirtu. Kunnoo kaaba kibba lixa baatee sana hordofaa kan jirtu. Waaqayyootu har'a akkas jedha. Yeroo kootu si qaqqabeedha. Yeroo kootu siif ga'eedha. Namichi kun yeroo maalitu ga'eef? Yeroo ka'u. Yeroo naafummaa kee ka'u. Yeroo baatamanii deemuu kee ka'u. Yeroo harka namaa ilaaluu keessaa ka'u. Yeroo gadduu kee ka'u. Yeroo itti qoor-qalbii isaa cabee taa'u kee ka'u. Yeroo itti isa rakkise keessaa ka'utu ga'eef namicha kanaaf. Har'as teessee kan dhaggeeffattu kana gadda jirtu keessaa, lola jirtu keessaa, gooli kee jirtu keessaa, gaddi kan si macheesse akka Haannaa, rakkinni akka si macheesse akka Haannaa gaafasi. Ani gadda garaa koo waaqayyootti madha jetti Haannaan. Luba kan jedhan garuu hin machoofte jedheetti geeysa. Ani garuu waa hundunneetti garaa kootu gadda qabeetti. Gaddi namicha kanaa gaafa yeroo waaqayyoo ga'u gammachuutti gedderame. Gadda kee gammachuutti geddera waaqayyo. Gaafa yeroo waaqayyo namaa ga'u gadda namaatu gammachuutti gedderama. Boo'icha namaatu ulfinatti gedderama. Bu'aa deemuutu ililleetti gedderama. Lolatu galateeffannaatti gedderama. Yeroo waaqayyo yerootti waaqayyoon lama qabu. Yeroo waaqayyo gaafa namaa ga'u ka'uutu jira waan ta'eef. Galateeffachuu jira waan ta'eef. Iddoo barcumarra taa'anii hin beeknerra taa'u waan ta'eef.
Kun hundumtu eessaa dhufa? Yeroo Waaqayyoo. Haadhoo koo yeroo Waaqayyoo eegi. Yeroo Waaqayyoo beeki. Yeroo Waaqayyoo ilaalladhu. Waaqayyo ka'i isiin jedheera ka'i. Waaqayyo taa'i isiin jedheera taa'i. Waan Waaqayyo isiin jedhe yeroo Waaqayyo isiin jedhetti hojjedhu. Yerootti Waaqayyo sitti dubbatetti, yerootti Waaqayyo isii kennetti dhimma ba'i. Yeroo namicha kana waggaa 40 oliif kan inni naafatee dhalate, kan inni naafatee jiraatu ture. Isa booddee garuu kan inni ka'uuf yerootu ga'e. Kaleessa guyyaa gadda kee yoo ta'e, guyyoota itti dabarsite, baroota itti dabarsite, guyyaa lolaa yoo ta'e, guyyaa dhiphinaa yoo ta'e, guyyaa muddamaa yoo ta'e, guyyaa qormaataa dabarsite yoo ta'e, yeroon kun gaa mana keef yeroo galataati, yeroo ka'uuti, yeroo hiikamuuti, yeroo birmaduu ba'uuti, yeroo itti baasa ofirraa gattee ka'uuti. Yeroo atitti isa Waaqayyo sii godheef afaan kee dhugaa baatuudha. Yeroo Waaqayyoo beeki. Yeroo Waaqayyo keessa ol qabamuutu jira. Yeroo Waaqayyo keessa ulfaachuutu jira. Yeroo Waaqayyo keessa kabaja jira. Yeroo Waaqayyo keessa galaana rakkinaa ce'u jira. Yeroo Waaqayyo keessa abidda rakkinaa kee darbuu jira. Yeroo Waaqayyo keessa dubbii keetu fudhatama qaba. Gaafa yeroo Waaqayyo sii ga'u dubbii kee mi'aa, hojii kee mi'aa, nagaa keetu mi'aa. Yeroo Waaqayyo, yeroo Waaqayyo, yeroo Waaqayyo obboleettii kana yeroo Waaqayyo gatameera kan jettu, dagatameera kan jettu, hawaasni na wallaaleera kan jettu, maatiin na dhiise kan jettu, lakkibu maatiin si dhiise malee, hawaasatu si dhiise malee, yeroo Waaqayyo siif gaa'ira, yerootti Waaqayyo ija si guuchisu, yerootti Waaqayyo marrummaan kee gadde, yerootti Waaqayyo garaa kee gadde gammachuun hiiku gaa'ira. Yerootti Waaqayyo qormaata hamaa kana keessa dabarsu gahaa jira. Yerootti Waaqayyo himimmaan kee sirraa haqu gahaa jira. Waaqayyo namichoo kana naafummaan dhalatee kana waggaa 40 oliif kan rakkate kana, kan baatame kana, gaafa yeroon ga'u garuu of dandeeke, of dandeessaatis kana booda yeroo Waaqayyo waan sii geef, of dandeessee baataatis yeroo Waaqayyo waan sii geef, of dandeessee galateeffattaatis yeroo Waaqayyo waan sii geef, of dandeessee hojjettaatis yeroo Waaqayyo waan sii geef. Yeroo Waaqayyo, yeroo Waaqayyo, yeroo kun yeroo Waaqayyootti wal si qabuudha. Yeroo kun yerootti harki Waaqayyo si qaqqabuudha. Yerootti Waaqayyo isa baastee sirraa kaasee wal si qabuudha. Yeroo guddachuuti, yeroo hojjechuuti. Namichi kun naafummaa kee akee yeroo hojjechuu, yeroo galateeffachuu, hojii jalqabe, yeroo hidhamuu kee habe, yeroo gadduu kee habe, yeroo dadhabuu kee habe, yeroo gidiraa kee habe,
Himbaataati sar. Himbaataati sasrakkise keessa. Ulaagaalee guuteen beenne guutee namichi kun. Balbala miidhagaa dura taa'a malee mana qulqullummaatti ol galee hin beeku. Gaafa yeroo Waaqayyo ga'u garuu wal galee hin jalqabee waaqessuu, hin jalqabee jajachuu. Maaliif yeroo Waaqayyootu isaa geeka, yeroo Waaqayyootu isa qaqqabeeka, yeroo Waaqayyo si qaqqaba siinis har'a, yeroo Waaqayyo si qaqqaba siinis galgala kana, yeroo Waaqayyo mana kee qaqqaba, yeroo Waaqayyo gaa'ila kee qaqqaba, yeroo Waaqayyo hojii kee qaqqaba, yeroo Waaqayyo jireenya kee qaqqaba, yeroo Waaqayyo dhala kee qaqqaba, yeroo Waaqayyo baraaf guyyaa kee qaqqaba. Hamani na dhaggeeffadhu, galgala kana yeroo Waaqayyooti, yeroo itti Waaqayyo ol si kaasu, yeroo ka'u, yeroo galateeffachuu, yeroo hiikamuu, yeroo guddachuu, yeroo hojjechuu, yeroo dorgomanii moo'uu, yeroo tajaajilanii darbuu, yeroo faarfatanii moo'uu, yeroo gammachuu. Hoolaa suutaa haba siniin kadha deeqaa lama. Yeroo daldalanii milkaa'u, yeroo Kiristoosiif jiraatanii guddachuu, yeroo galateeffachuu, yeroon galataa mana kee, yeroon galataa gaa'ila kee, yeroon galataa bara kee, yeroon galataa jireenya kee akka argatu maqaa Yesuus Kiristoosiin sii kadha. Yerootti manni kee wal qabamu, yerootti gaa'illi kee wal qabamu, yerootti dhalli kee wal qabamu, yerootti Oromiyaan wal qabamu, yerootti Itoophiyaa wal qabamu, yeroo hojii, yeroo milkaa'inaa, yeroo cabsanii darbuu, yeroo karaa hundumaan furmaataa biyya keenyaaf, yerootti sabni keenya wal jedhu, yerootti sabni kun boqotu, yeroon kun yeroo Waaqayyo godhuufidha. Yerootti Waaqayyo gadda saba kanarraa dhaabu, yerootti Waaqayyo ulee rakkinaa saba kanarraa dhaabu, yerootti saba kanarraatti qoraattii rakkinaa Waaqayyo buqqisu, yerootti Waaqayyo gara rakkinaa saba kanarraa gossu, yeroo akkasiiti. Yeroon kun saba keenyarraa hiyyummaan, saba keenyarraa dhukkubi hamaan, saba keenyarraa lolli hamaan, saba keenyarraa qilleensi hamaan, saba keenyarraa qaaleensi hamaan yerootti gab jedhuudha. Yerootti Waaqayyo gab irraa godhuudha. Yerootti Waaqayyo saba keenyarraa qilleensa hamaa gab godhuudha. Yerootti du'a akka malee gab godhuudha. Yerootti Waaqayyo balaa hamaa gab godhuudha. Yerootti Waaqayyo balaa adeemaa biyya kanarraatti gab godhuudha. Yeroon kun harka keessa wal fuudha. Waaqayyo biyya kana akka falmu, Waaqayyo biyya kana akka gargaaru, Waaqayyo saba keenya akka gargaaru, Waaqayyo wal adeemaa keenya akka gargaaru, Waaqayyo biyya warra gaggeessan akka gargaaru, warra gaggeeffaman akka gargaaru, mana barumsaa biyya kana akka gargaaru, barattoota akka gargaaru, yerootti Waaqayyo biyya kana gargaaru kadhanna. Yesuus yerootti itti biyya kana gargaartu ammaa ta'u, yeroo itti saba kana gargaartu amma haa ta'u, yeroo itti obboleessa kana gargaartu amma haa ta'u. Gargaari biyya kana, gargaari saba kana, falmi saba kana hamaatti dabarsitee hin kennin, lolatti dabarsitee hin kennin. Yeroo itti saba kana wal qabdu amma haa ta'u, yeroo itti saba kana eebbiftu amma haa ta'u, yeroo itti biyya kana eebbiftu amma haa ta'u, yeroo itti yaa Waaqayyo boquu saba kana wal qabdu amma haa ta'u. Gaanfa saba kana wal qabi, saba kana irraa rakkina cabsi, saba kanaaf eebba ramadi, misooma saba kanaa eebbisi, hojii harka saba kanaa eebbisi, hojiin harka saba kanaa kan eebbifame haa ta'u. Ba'a eebbisi, lixa eebbisi, kibba eebbisi, kaaba eebbisi, eebbisi yaa Waaqayyo, eebbisi yaa Waaqayyo. Waanni saba kun hojjetu, saba kana irraa rakkinni hin bareedu, saba kana kan gadeersu, saba kana kan boosisu, saba kana kan qoru, qormaati hamaa saba kanarraa haa caccabu. Saba kanaaf eebba kee,
saba kanaaf nagaa kee si kadhadheera Yesuus. Bokkaa nagaa roobsi, bokkaa eebbaa roobsi, saba kana irratti eebba haaraa, eebba haaraa, eebba haaraa, nagaa haaraa baaf lixaaf waan gootuuf galanni fulfinni isaa kan kee haa ta'u. Isa hamaa saba kana irraa adabi, nagaa kee saba kanaaf immoo deebisi. Biyya keenya akkasuma Itoophiyaa Oromiyaa keessatti dhiiga akka malee dhangala'u, dhukkubaa deemaa saafaa biyya fagoo biyya dhiyoorraa biyya kanatti tarkaanfachuuf karaa barbaadu biyya Itoophiyaa irraa dhayi, biyya Oromiyaa irraa dhayi, saba kanarraa dhayi, mana barumsaa biyya kanarraa dhayi, lola dhayi, qilleensa hamaa dhayi. Nagaa guddaan biyya kana falmi, nagaan biyya kanatti haa baay'atu, lolli biyya kanarraa haa cabu, nagaa guddaadhaan biyya Itoophiyaa biyya Oromiyaa marsi, isa hamaa biyya kanarraa tiifadhu. Waan kana gootuuf ulfinni isaa daddabalee siif haa baay'atu. Yeroof bara keenya hundumaa irratti ati ulfaadhu. Maqaan kee eebbifamu, maqaa Yesuus Kiristoos isa bara baraa mo'ee jiraatuti. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos bakkaaf iddoo isin jirtan hundumaatti ayyaana isaa, araara isaa isiniif haa baay'isu. Guddaan akka isin jaalladhu beektu. Akkasitti karaa kaameraamaanii miidhessee isin qaqqabsiisaa kan jiru seenaa lammii gooftaan koo Yesuus Kiristoos yaa eebbisachuun jaalladhaa. Yeroo Waaqayyoo mata-duree jedhu irratti walii wajjin hirmaachaa turre, yeroo Waaqayyoo sii ga'eera. Nagaatti.